Oduu rifachiisaa nagaan waaqayyo isiniif haa ta'u. Hordoftoota Doonii Miidiyaa guyyaa har'aa faarfataa Amaanu'eel Gaaddisaa akkoon isaa boqotanii magaalaa Amboorraa ka'ee gara Wallaggaatti otoo imalaa jiru naannoo Waddeessaa jedhamutti balaa konkolaataa hamaa isa mudatee ture. Haa ta'u malee waaqayyo mudaa tokko malee isa oolcheera. Galanni isaa waaqayyoof haa ta'u. Badi sitasayum nabame sitona olche nyata muntasayum nabame sitona olche badi sitasayum nabame sitona olche nyata muntasayum nabame sitona olche humna waaqummaa kee arganii Amin amin. Bane Ramadan. Olchada humni olchada makan olchada humni olchada makan olchada humni olchada makan olchada humni olchada makan olchada barri kembe kamu ifti kes bakalcha humna maqaa keetu haalota qajeelcha anaaf jiru koti maqaa kee farsuuni warri sin fayyani haga gammadani darben jira Ini kan gal aturan. Akin namni jira. Gargaara atis. Saani gargaara temu. Jalama pura komma jala. Komma jala. Action kama. Motor. Jala. Woi. Aku agak jalan kan ya? Agak jalan mesti. Ama kabam. Kabam. Ashi maqaan koo Yohaannis Rattaan jedhama. Jiraata naannoo kanaadha. Akka carraa horii loon dabarsee otoo dhufu makiinaan isheen Suzukiin kun dhufte akka carraa oqqee kana keessa galtee sanaan booda oqqeen kun immoo garmalee makiinaa rakkisaa ture. Iddoo kanatti makiinaa akka tokko taatee asirratti dhuftee makiinaan dhufee asitti kufee sanaan booda waaqayyoof haa galatu lubbuun nam tokkos hin baane homaas hin taane makiinaanis fayyaadha. Kunoo akkaataa kanatti asii gargaarri finyootiin gotonnee baasne namoota naannoo kanaa
waaqayyo faagalatu waan tokko waan ta'e sin jiru garuu immoo akka dhufeen immoo waan guddaa ta'an seen akka ija kootiin argaa jira waan ta'eedhaaf garuu homaa hin taane gaafaane baasne kunoo bakkee dhaabate. Hojii waaqayyo dinqiidha. Namni Yesuus Kiristoosiin qabu silaayyuu boolla keessatti eessatti Yesuus Kiristoos gooftaadha. Namni waaqayyoon qabu ummanni namni waaqayyoon hin qabne adaraa keessatti waaqayyoodha. Mana waaqayyoon sababa qabu namichi kuni namoota baay'ee lubbuu namaa oole. Makiinaan eessattuu bootaa sana ga'ee lubbuun nama tombayin hin ba'u ture garuu namichi kuni ani eenyummaa isaan beeku ani achi bootaa sana asii gaafa dhagahu namicha kana faarfataadha jedhanii hojii waaqayyo dinqiidha. Namichi kuni aloota eessaati jedhanii hin beeknu namicha kana faarfataa jedhanii garuu lubbuu baay'eetu oole bootaa sana otoo argee uummanni nama dinqisiisa tokko waan tokko hin taane naannoo sanatti duratti namoota baay'eetu lubbuun namaa baay'ee tura otoo waan hin ba'u garuu nam tokkoyyuu hin duune lubbuun suni waan tokko hin taane namichi sun faarfataa ajarii waaqayyo akka wajjin jiru namoota baay'ee uummatatu isa garrame. Galanni waaqayyo faatu. Ta'ee obboleessa keenya faarfataa Amaanu'eel Gaaddisaa kan jedhamu nullee egaa suuraa masaa beeknaa viidiyoo irratti agarra malee lafatti agarree hin beeknu har'a akka carraa ta'ee makiinaa qabatee utuu adeemaa jiru dogowuu akka yaasaa utuu adeemaa jiruuti makiinaan akka tasaa ta'ee daandii Shaambuu fi Baakkoo gidduu bakka Waddeessa jedhamutti makiinaan jalaa gufatee bakkichi bakka ulfaataa konkolaataan hedduullee bakka achitti galagalee lubbuun namaallee hanga mi'amutti ga'eera. Har'a garuu akka carraa ta'ee obboleessi keenya makiinaa qabatee utuu adeemaa jiruuti makiinaansaa oqqee jalaa seentee tasa wanti keessa oqqee sana keessa baddee oolte garuu waaqayyoo gargaaraa fi oolchaa waan ta'eef lubbuun namaallee yookaan lubbuun isaallee waa tokkollee hin mi'amne achi keessa oqqee sana keessa bu'ee bakka ooluun mallee ture bakkichi garuu bakka ulfaataa fi moggaa isaallee hayyallaan oddootti namni yookaan konkolaataan hedduu keessa seenan ture garuu akka carraatee waaqayyo isa gargaaree hayyallaa sanas konkolaataan sun hin seenne innis konkolaataan isaas naguma ba'aniiru waaqayyo isa gargaaree kanaaf waaqayyoon karaa kanaa waaqayyoon hedduun galateeffanna. Egaa obboloota keenya karoora waaqayyoo malee egaa hojii waaqayyootu hojjetanii karoora waaqayyoo malee du'uun hin jiru. Egaa namni waaqayyoo tasaa hin badu jedhee yaada obboleessi keenya asumaan nagaatiin fayyaatiin ba'eera. Ammas hojii guddaa akka inni hojjechaa turellee miidiyaa garaagaraa irratti rakkattoota hedduu gargaaraa akka ture hin beektu. Anillees viidiyoo isaa yeroo garaagaraa yeroo inni rakkattoota gargaaru viidiyoo isaa yeroo inni fooloo go'ee ilaaleera. Waaqayyo isa gargaareera waaqayyo isa oolcheera waaqayyo isa oolchuusaaf waaqayyoon guddaan galateeffadhaa galatoomaan jedha sun. Waaqayyo akkasii faana jiru yookaan immoo kaleessa seen gadda si gargaaree asiin si ga'e har'a si oolcheera oolchaaf of oolchaadhas waaqayyo. Kanaaf iyyuu wanta siin jechuu barbaadu waaqa kee galateeffadhu jechuun barbaada. Lubbuu tokko badu lafee cabu dhiiga dhangala'u si oolche waaqayyo inni akka sirra ol si qabsiisee too gadi bu'eera ta'e xiqqoo yoo inni lubbuun kee iyyuu hin ba'u makiinaan keessa hin ba'u. Waaqayyo akka kanaatti manaa si baasee nagaan si deebisee si galchuudhaaf ka'ee kana keessa si dabarse mudannoo waanuma jiru waan ta'eedhaaf isa akka kanaatti si gargaaree si oolche waaqayyoon galateeffadhu si jechuun barbaada. Olma keessa kam dubbadheen isa kam irra taruree jecha naa waqachiiseera sammuu koo keessa hiriiree tuttuqee tuna dudubbisa halkanii irriba koo keessa guyyaa sootonii karaa deemu na dhaabee na haasofsiisa bineensa kaa jechi danda'e jaalaltiin nan keeddumaa eenyuttanii si fakkeessaree haadhamoo abbaananii si tilmaama bineensa kaa jechi danda'e jaalaltiin nan keeddumaa eenyuttanii si fakkeessaree haadhamoo abbaananii si tilmaama
Malatta mittin dagato Atamin irran fatama Garumana tianaf gote Gargar si barra jaluma Malatta mittin dagato Atamin irran fatama Garumana gote Gargar si barra jaluma Nakisan badu matuma Indagatamu matuma Nakisan badu matuma Sajise wat wadu na arike jike undum tu kanarra gore karako darbe fanike toriko narame ejite nada ejersan nadibde Sinafde BM simbonko bifatto sinan barede Gatike maltu basare Arsa ko kam tojike gita Makake tunamarare Jalalle gara Golgota Gatike maltu basare Arsa ko kam tojike gita Makake tunamarare Jalalle gara Golgota